السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. Ummata keenya, dargaggoota keenya, hawaasa keenya, akkasuma du'aata keenyaa fi ulamaa keenya, manguddoo biyyaa, hawaasa keenya guutumatti warra magaalaa Kaayiroo Masrii jiraatan, galatoomaa, ulfaadhaa. Rabbi jazaa keessan isin haa kafalu. Hedduu na simattanii, hedduu nallee gammachiiftanii, isinillee nan dhufee isin bira dhufuudhaaf hedduu gammaddanii, galatoomaan isinin jaa. Galata keessa Rabbi isin haa deebisuun jaa. Amma yeroon yeroo deemichaa waan taateef, dhaamsa gabaabaan keessaahuu du'aata keenyaa fi akkasuma ammas ulamaa'ota keenya, hayyoota keenya warra magaalaa tana keessa jiraataniif dhaamuu fedhu: akka bareeda jirtanii akkumatti jirtan kanatti itti fufaa ja'an. Hagana irra dabalaa malee hin hir'isinaa. Akkaataa itti deemuu jirtan kana bifa bareedatti itti jirtanii barsiisuu, qur'aana barsiisuu, da'waa godhuu, hawaasa waliin qabuu, waan isinirraa yoggaa isin biyya tanaa deemtan asitti isinirraa hafu, maqaa bareedaan isin boodaa waan isin waamsisu, sana'an hasan magaalaa tanatti waan isinirraa hambisu hojjechaa jirtanii, isin bira dabree nu ka biyya jiru, ka ummata Oromoo jedhamu, ka ummata Itoophiyaa jedhamu guututti maqaa bareedaatti gootanii. Shabaabni keenya hojii bobbee, shabaabni keenya barnoota bobbee, shabaabni keenya tokkummaa wal jaaree, wal bira dhaabbatee tokkummaan tarkaanfataa jira. Rabbi isinirraa haa jaalatu, itti isin haa fufsiisu, ija hamtuu isinirraa haa qabu, sheeytaan isinirraa haa qabuun isinin jaa. Amiin. Xumura irratti immoo inni dhaamuu fedhu, keessaa'uu shabaabban du'aataa jechuudha, sheekotii miti, shabaabban du'aataa, shabaabban da'awaa irra jiran, wanni isinii dhaamuu fedhu, akkaataa itti isin jirtan, jaalala isin hawaasa bira qabdan kana waan isinirraa balleessu firraa eegaan isinin jaa. Fakkeenyaaf, waan tokko tokko isinii kaasuu ni danda'a. Sheeka tahanii gandummaan jaaramanii gandaan nama filfiluu waan hawaasa biratti nama busheessaa. Akkuma nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami ni ajooytii jeesanitti, waan maqaa isin balleessaa, waan fooleen hamaa isinirraa dhagamsiisaa, waan akkasii irraa eegaan isinin jaa. Tokko. Lammaffaa, du'aanni keenya warri biyya tana keessatti da'awaa godhaa jirtan, wantoota akka vaayirasaatti maqaa nama balleessu, maqaa du'aataarraa nama baasu yookaan hawaasa keessaa gan nama baasu, amaanaa qabaadhaa. Amaanaan Rabbii isin biratti haa jira jabeeffamtu, amaanaan namaa isin biratti haa jabeeffamtu, amaanaan hawaasaa isin biratti haa jabeeffamtu. Amaanaan Rabbiin samii dachii irra kaayee jarri didanii ilmi namaa fudhate san isin biratti haa jabaattuun isinin jaa. Akkasuma ammas afaan keessan eeggadhaa, akhlaaqa qabaadhaa, waan himtan san hojiinis argamsiisaa. Akka isin ammatti jirtan akka bareedaa, waan maqaa isin balleessu, waan maqaa isin xureessu, wantoota tokko tokko, wanni afaan namaatii bahu afaan namaatii baateeti sayyida namarra taati yaanii, jechoonni hamaan akka afaan keessan keessaa isin hin baane, waan hawaasa keessaa isin baasu, wannoonni wanni takka takka uuma laaftuutu hawaasa keessaa nama baasa. Jecha hamaa, namni tokko daa'ii ta'ee, nama guddaa ta'ee, waan isarraa hin fakkaanne, waan inni himuu hin qabne, waan namni biraa himuu qabu yoo himellee, fakkeenyaaf akka wantoota tokko tokko waan hawaasa irratti, miidiyaa, social media irratti deemu, waa'ee wal quunnamtii saalaa yookaan waa'ee walitti dhufinsa dhiiraa fi dubartii waan akka taphaatti illee dubbatan, akkuma taphaatti hawaasa keessaa nama baaftu. Inni akkasii, waan akkasii irraa eegaan isiniin jaa. Nama hedduutu waan akkasiitiin hawaasa keessaa bahe. Tunilleen amaanaanan gara kiyyaan isinin dhaammadhu, waan inni isin bira kaayyadhu ta isin naa guduunfattanii jabeeffattan haa taatu. Daran ammoo hawaasa keessatti hawaasni keessan qalbii keessa isin haa jiraatu, isinilleen qalbii hawaasaa keessa jiraadhaa, hawaasaa wajji jiraadhaa. Gaafa hawaasni rakkate bira dhaabbadhaa. Akkuma ammatti jirtanitti ka rakkate gargaaruu, ka dhukkubsate gaafachuu, ka du'e awwaaluu, ka karaarraa maqe ofitti as deebisuu, ka hawaasa keessaa achi bahe hawaasa keessatti as deebisuu, kan karaa hamaa deemu jiru qabdanii if keessa dhorkuu, kuni dhaamsa isinii haa ta'uu hin jaa. Namni hedduu nu boonsitanii, hedduu biyya teenya illee boonsitanii, hedduu amantaan akkaataan itti isin amantaa asii gaggeessaa jirtan, akkitti isin barsiisaa jirtan, waloodhaan akkitti isin deemaa jirtan, tokkummaan keessan, da'waan teessan, barsiisni keessan, akkaataan itti isin waliin jirtan waan nama hawwatu, akka alaa dhageenyuu miti. Kaayiroo dhufeen akkaan alaa yaaduun adda natti ta'e. Kaayiroo dhufeen akka alaa himan adda tahuu arge. Wanni waan nama hawwisiisu, namni biyya jiru dhufee asitti waa barachuu, namni biyya alaa dhufu asitti dhufee ilmaan asin barsiifachuuf hawwu, waa hedduu jira. Haalli biyyaalleen hedduun waa hedduu nama gargaara. Akkuma itti jirtan kanatti itti fufaa, hin qaqallisinaa, hin irrisinaa, dabalaa deemaan isiniin jaa. Nutis waan dandeenyuun insha Allah isin gargaarra. Isin cina dhaabbanna yoo Rabbi fedhee namoota akka kiyyaa, saahibban kiyyaa, warra isin jaalattan illee akka isaan ziyaaraa isin dhufanii isin laalan qaama keenya guddaatu as jira, hawaasa keenya guddaa as jira akka isaan dhufanii daawwatanii ergaa isaan bira jirtu isinit dabarsan sheekkan keenya du'aata keenya saahibban keenya warra biyya jiran kan isin jaalatan hedduu jira isaanillee akka isaan dhufanii insha Allah asitti isin daawwatan akka isaan isin bira dhaabbatan abdii guddaan qaba anillee gama kiyyaan waan hin danda'uun nama as akka dhufanii asitti isin ziyaaran godhuu irratti insha Allah rabbi naa laaffisu tattaaffiin irraa eegamtu hundaniin godha an ammoo gama kiyyaan deddeebi'ee isin daawwadha deddeebi'een isin ziyaara Inumaa oggumaan galee dhiiroo hangam takka taa'eetiin deebi'aa jeetiin amma rakkachuu jira. Gaafa duraa dhufuullee yaadan qabu fedhiin qabu ammoo wanni isin bira gare akkaataan keessan hedduu nama hawwachiisa hedduu nama harkisa inshaallah annumaa hajjii booda akkumaan hajjii irraa galeeniin dhufaa yaada jiru na keessa jira. Kophaa tiyya isinitti hin dhufu immoo nama isin jaalattan kabiraa qabeen isinii dhufa. Inshallah yoo rabbi fedhe rabbi na haa laaffisu dhaamsa hangasiin isin dhaammachuu fedha isinis du'aa naa godha hedduun isinirraa gammadee akka isin itti jirtan jireenya keessan kana haala keessan kana waan isinirraa gaariidha hawaasa keessan ka biyya jiruun gahuufillee abdii guddaan firraa qaba abdii guddaan qaba inshallah yoo rabbi fedhaniin giyaani galatooma ulfaadhaa salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh anis nagayaan naa galchu nagayaan gammachuu rabbi waliin nu haa deebisuun isinin jira. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin akkana egaa insha Allah sheekni keenya Sheekh Jamaal Aliyyi jazaa Rabbi haa kafaluu fi guyyaa muraasa nu waliin ture asitti dhaamsa isaanii babbareedaa san hawaasa keenya dhaamaa turanii nagayaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan haa galchu ammallee nama deddeebi'ee hawaasa kana to'atu Rabbi haa godhu jazaakumullah khairan. Nagayaan Rabbiin si haa galchu maatii teetii fi aalii ollatti nagayaan nu gali sin jenna.